Amma sochiin ibsaan godhaa jiru, tangaarfiin ibsaan godhaa jiru gara gaagamaa waan nu geessuuf. Kanaaf magaalaa ijaartee nama ijaartee humnaan lubbuu namaa qisaasuuf hin deemine. Warri gara nagaa deebi'aa, nagaa waliin fudhadhaa jettan ani fudhataadha. Nagaa buusii maammee dachaasis gadhiisii yaa'in faayidaa isiniin qabu waliin qixxaayinaa ibsaan hin qixxaayinii dhiisii warri naan jettan onnee qofa naa ol kenna. Ani dhiisuuf qophiidha. Kalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota kiyyaa akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii isiniin jira jechuudha. Dhugaadha. Oromoo waan jette taafii tajii dandaqabanii tamaaf ta'u qabanii jedhan. Amma wanni dabree jira. Ka godhames godhamee jira. Ka lolames lolamee jira. Ka tumames tumamee jira. Ka adduubamee jira jechuudha. Amma sochiin ibsaan godhaa jiru, tangaarfiin ibsaan godhaa jiru gara gaagamaa waan nu geessuuf. Kanaaf magaalaa ijaartee nama ijaartee humnaan lubbuu namaa qisaasuuf hin deeminiitii karaa nagayaatiin osoo fixanne gama kiyyaan karaan amma nagaa na barbaachisa waan ta'eef nagaa barbaachisaadha waan ta'eef hundi keessanuu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenyalleen warri gara nagaa deebi'aa, nagaa waliin fudhadhaa jettan ani fudhataadha. Duraayyuu ofii na tuqan malee ani isaan hin tuyne. Ofii na tuqanii ani tuqaa hin danda'u. Kanaaf araarri barbaachisaadha. Nageenya ni buufna. Kanaaf akkana ilaalutti ibsaan nagaa hin barbaadu na fakkaate. Ibsa walaa kabanyu gara nagaa haa deebinu. Ija deemtu kanaan tanka akka socho'aa jirtu kanaan dachaasis waan harkaa fuudhuu hin dandeettu waan dachaasiin kalaas gadhiisa. Wanni ati humnaan deemtu takka hin jiru. Dachaasiin gadhiisa dhiifama walii goona hundi keessaniyyuu jechuudha. Wal miidhuun hin barbaachisu akkuma dura jenne akkuma aarii taane malee akka aariin na godha malee ka ibsaa suuta fixanna rakkoon qabu. Suuta waliin haasa'u amma harkaanu qabdu. Hawaasa kiyyas dallansiisetiin jira waan ta'eef akka malee natti dallanee jira hawaasnis akka malee ijaaramee utaalaa jira ibsallee waan ta'eef wal qixxoofnu gurra harreet taana wal jalaa deebi'uun barbaachisaadha. Egaa ati na jalaa deebi'uu didde ana akka nama wallaalaa ana akka nama sodaatuu tokkotti yoo si jalaa irra deebi'e irra wayya garuu guyyaa walitti nu haa fidu guyyaan deemee dhufuun oolu kasanii achitti mana. Kanaaf hundi keessanuu warri nageenya buusaa jettan hundi keessan onnee ol nuu kenna. Nageenya ni buusaa gama kiyyaan mujallee gadhiisa. Nagaan jira fayya gabaa isin argisiisa barbaaddani. Adduubamee hidhaa keessa jira malee isaa miti ka isa wajjin hidhamee guutuyyuu gadhiisa amma booda. Nagaan barbaada nageenya barbaadna waan ta'eef yoo akkana wal dorsisuun wal miidhuun tangaarfii walii fudhachuun kan taatu taate hin barbaachisu waan ta'eef ibsaan magaalaa ijaaratee socho'uun lafa dhiituun si dhabamsiisa. Ufii dhabama malee na dhabamsiisus hin danda'u. Ana achi ilaaleetiin akka inni nyaatamu arga jechuudha. Akka harka kiyyatti du'uun arga jechuudha. Hanga dachaasiin baasutti lubbuu tiyya baaseedhee nama dunuunfatee deemu. Inni nama dunuunfatee deemu ibsaa jechuun nama dunuunfateetuma deemu namatti. Dunuunfatee deemu jira. Kanaaf dunuunfanni isaa kun akka isan baafne hin beekan. Dunuunfatee akkana deemu mataa addaan isa facaasa. Kanarraa nageenya buufnu gama kiyyaan warroonni argitee maammiin ta'u akki kun mucas gadhiisii gara nagaa deebi'aatii nagaan fixadhaa jaarsa wajjin fixadhaa jettan ulfaadhaa galatooma qophiidhaan san fudhachuudhaaf yoo ibsaan ka fudhatu taate yoo ibsaan jaarsummaa ka fudhatu taate yoo ibsaan manguddoo ka fudhatu taate ani gama kiyyaan nin fixadha. Wanni harka jaarsaa didu hin jiru. Wanni harka jiru ani ilma keessanii badallee ta'u mujrimallee ta'u sarellee ta'u gara na fiddan hin qabdan. Gara na fiddan hin qabdan jechuudha. Abbaan feete dallanii abbaan feete dhiisi. Kun kennama rabbinaa kenne nama adduubuun nama cafaquun nama tumuun nama barsiisuun kun barnoota namaa kenna malee waan biraatii miti. Silaa osoo ibsaan harka kiyya gale
akka inni galgala ganama sujuuja rabbii ofitti bu'uun godhee gadhiisan tura hin ooltu amma miti malee amma nageenya feena nagaa buusuu feena araara feena hangama kiyyaan araara feena araara kanarra taree ibsaa yoo kana dhufu taate itti gaafatamaan isin allafaan isan gahu ammallee irra deebi'e gama kiyyaan an araara feena dirra akkasumas biyya nu keessa jirrullee bilbilaan naa bilbiltanii wal gaaga'ama lubbuu waliin geessinaa hin barbaachisu irra walii taraa obsa godhadhaa jettanii warroonni argitanii dhaamsa naaf kennitan galatooma ulfaadhaa dhaamsa keessanis fudhadheetiin jiran gama kiyyaan araarra ni buufna gama kiyyaan araara fedha araarraa eegaleeti mucallee dachaasis gadi dhiisa ibsaan hin tirtirin ibsaa hin dallanini ibsaa hin lolini tasgabbaa'e yoo didde eega araara buufne anaa fi ati dhimma yoonarraa qabaatte kallattiidhaan waliin haasoyna rakkoon qabu kasanii jechuudha ammaaf hawaasni kiyya ummanni kiyya yaada naa gumaachuuf akkasumas lola kana dhaabii mucaa gadhiisi warri jettan hundi keessanuu gadi dhiisa isiniif jecha gadhiisa isiniif jecha amma booda tankarfii akkanaa hin fudhadhu isiniif jecha nin dhiisaa warroonni waan kana dhiisii gonkumattuu ittiin deebiin jettan hundi keessanuu onnee olnaa kennaa onnee onaa kennitan dalagaa mujrimummaa tanaaf irraan dhiisa naman garuu waan rakkoon kiyya naman tuqu namni yoo na tuqe ofirraa hafuu hin danda'u achitti ol dhabne malee waan biraatii miti warroonni argitee dachaa isin qofa osoo hin ta'in jiranis bilisaan gadhiisa fuula keessan duratti onnee qofa yoo naa kennitan mujrimuu dalagaa tanas dalagaa biratti jijjiiradha buddeena hojiidha waan ta'eef egaa nama leenjisuudha namuma argitee shab goonetumaan qajeelchumaa fi malee waa badillee natti hin fakkaattu akka kiyyatti eega isin biratti waan guddaa dallansuu guddaa uumte eega isin biratti badii guddaa uumte ibsaa itti himaa ibsaa narraa roorka bas tasanii achi narra dhiisa dachaasis gadhiisaan gama kiyyaan kanaaf jecha ibsaa hirriiban dhabin dachaasiin fuudha jettee halkanii guyyaa ufin ifaajinii nagaa rafime dachaasiin gasii dhiisa dachaasiin yoorraaf illee gadhiisaan kanaa jecha magaalaa asii achi hiitee uummatallee hirriiba dhoorgitee ufillee hirriiban dhabinii ufillee hin hiraarinii namallee hin hiraarsin ansitti hima dhugaa jirtu kanaaf hawaasallee cinqaa jirta nama nagaan dalagatullee maammee buqqisuu qabna maammee dhabamsiisuu qabna maammee ajjeesuu qabna jettee tankarfee ati fudhataa jirtuu fi sochii ati fudhataa jirtuu hawaasallee wareersinii ani nama nagaatti yoo namni na tuqe malee naman tuqoon yoo namni na qeensanarraa cabse daran inni isa caccabsa malee naman alla ol ka'ee naman tuqu ol ka'ee nama yaabbadduan kanaaf angama kiyyaan warroonni nageenya nagaafattan fudhadheetiin jira isinirraa fudhadheetiin jira nageenya ni buufnaa dachaasiin gadhiisee nagaa buufnee ibsaa garuu anaaf ibsaa jidduutti nageenya ni bu'a jettanii hin eegina anaafi ibsaa jidduutti nageenya ni bu'a jettanii hin eegina gama kiyyaan nagarra nagaa buusi maammee dachaasis gadhiisii yaa'in faayidaa isiniin qabu waliin qixxaayinaa ibsaan hin qixxaayinii dhiisi warri naan jettan onnee qofa naa ol kenna ani dhiisuuf qophiidha kalaas isiniif jechaayyuu egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya yeroo dhiyoo keessatti mucallee gadi dhiisee yoo ibsaa gama kiyyaanan hayyamamaadha nageenyaaf araaraaf hayyamamaadha gama kiyyaan lakkii in barbaadu jettee phaap jettee humnaan hin deemaa mana cabseetiin sin doorsiisaa maal ka godha yoo jette ibsaa wal dhabamsiisa taati wal caccabsuu taati wal godaansisuu taati addunyaa tanarra ansi dhabamsiisa safaatan na biran jiru inumaa dachaasin gadhiisetiin bilisaan dachaasin gadhiisee boolla qotee jiraa kan keessee awwaalaan jira gara nageetti akka deebitu kabajaan si gaafadha hundi keessanuyyuu akka nagaa nu jidduutti bu'u warroonni yaaltanis galatoomaa isiniin jedha ibsatti naa hima
dhaamsa kana ibsa biraan naagaa sochii magaalaa keessa deemtee sarraaf jechaa jirtu dhaabe.